Akkaawuntii isheerraa karaa akkaawuntii isaatti jechuudha 700,000 transfer gooteef. Ilaalaa akka kabajamtoota keenya. Sa'aatii 24 dugdi keessan isin cabee ta'u qarshii isin save gootan san jechuudha. Paasterii qofa osoo hin ta'in jechuudha. Haa kabajamtoota keenya, nan maraadheette uffata kiyya jechuudha. Uffata kiyya ofirraa gatee ta'u jechuudha. Qullaa asfaaltii. Hello, jirra jirtanii, jirra jirtanii, kabajamtoota keenya, akkam jirtan? Hordoftoota Itaalee Miidiyaa, biyya keessa kan jirtaniif biyya alaa kan jirtan, egaa har'a jechuudha mudannoo gaddaa wayii jechuudha isiniif fidee dhufeetan jira. Mudannoon gaddaan kun maalidha? Isin hunduu daqiiqaa 10 12 akkanan isiniif dabarsa. Normal ji'a 2 immoo ji'a 3n dura jechuudha wanta na muddate. Ani akkuma beekamu ijoollee karaa seeraatiin jechuudha, dubartoota karaa mootummaa, karaa ejensii mootummaatiin jechuudha, yaa dubartoota kara Dubaay deemuu barbaadan yaa nan gaggeessa. Fakkeenyaaf ani dubartoota asii fuudheetu ejensii bira nan geessa, isaan immoo karaa ejensiitiin deeman jechuu barbaadetan. So mudannoon har'aa maalidha diidhaa yoo naan jettan, kabajamtoota keenya, obboleettiin teenya takka jechuudha as kara naannoo Laga Xaafurraa dhuftee too Qaallitti irratti wal agarreeyyu, Qaallitti irratti waliif bilbilee wal agarree jechuudha, dhiira lama dhiira sadi wajjin dhuftee kaaffee tokko keessa seennee osoo waliin ta'aa jirru jechuudha. Isheen bilbilaan dursa yoo naa bilbiltu jechuudha maallaan jettee, "Didha, Dubaay deemuun barbaada, please na gargaarii" naan jettee. Homaa qarshii takka illee kiisee homaa hin qabu, wanta jiru jechuudha. Full information background kiyyaa yoo wal agarre waliin haasofna waan ta'eef, please kana nuyi nama tokko miti, nuyi saba tokko miti, didaa, please na gargaari naan jette. So no, rakkoo hin qabu, wal agarreetu yaada jiru waliin haasofna. Criteriaan jiru yookaan immoo criteria ulaagaaleen jiru paaspoortiidha, gurdi footoodha, footoo ejjennoo, akkasumas immoo COC akkana akkana barbaachisaa. Anyways, yaada jiru jechuudha wal geenyetoo waliin haasofnan jedheen. So isa kana ilaalchisee Qaallittii nan dhaqee, Qaallittii kara sa'aatii 5 kara sa'aatii 6 7tti jechuudha. Wal agarreetoo isheen dhiira lama wajjin dhufteeyyuu kaaffee tokko waliin teenyetoo osoo haasaa jirtu wanta gaddaa tokko natti himte jechuudha. Obboleewwan kiyya. Maalidha wanti gaddaa kun jechuudha? Normal jechuudha seenaa ishii natti himte jechuu barbaadetan. Maal naan jettee, tanaan dura kara Bahaariin, no, Bahaariin, kara Bahaariin kara waggaa 6 kana akkan hojjedhe naan jetteeyyuu, okay jeeni. So achii dhufeetoo jechuudha akka tasaa ta'ee amantiin ishee amantii Pirootestaantiti. Isa kana amantii Pirootestaantii turteeyyuu waggaa 6n booda jechuudha ogan Itoophiyaa seenee ji'a 1 ji'a 2n booda jechuudha amantii isheetiin jechuudha yeroo hundaa jechuudha galgala galgala sagantaa hin fudhatte jechuudha, jechuun konfiraansii, sagantaa konfiraansii hin beektan yeroo hundaa warreen amantii Pirootestaantii hordoftan jechuudha. So osoo deemaa jiru normal paasterii tokko waliin wal agarree, paasterii kana waliin jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan waliin bilbilaa jettee, nama gaarii fakkaataa, nama qulqulluu fakkaataa, fuulli isaa yoo ilaalamu kan nama gaddisiisu fakkaata, miskiina fakkaataa naan jette. Okay jeen. So even konferensii keessatti illee jechuudha agalgaayii yookaan immoo jechuudha hojjetaa waaqatii, nama baay'ee haala gaariidhaan barsiisa naan jette. Aduu takka jechuudha bilbilaan walii bilbilee guyyaa guyyaa yeroo hundaa walii bilbila naan jette. Aduu takka immoo jechuudha akka tasaa ta'eetoo walii bilbilee, "Kootu mee shaayii bunnaa waliin jennaa" naan jedhe jette. Okay jedheetoo wal agarre kara naannoo sa'aatii 9 kana jechuudha. Wal agarree achiin booda jechuudha osoo normal inni ani yaa soda drink kan akka kinoo alkoolii osoo hin ta'in kan akka Mirinda bicha wanna jiru, wanna dubartiin barbaadu hin beektan sun. So isa kana ajajjee ta'u, innis wanta biraa ajajatee osoo waliin dhugaa waliin taphachaa jirruu jette. Osoo waliin dhugaa osoo waliin taphachaa jirruu jette. So okay jeen. Waliin taphachaa waliin, dhiifamaa, bilbilan irratti bilbilame, osoo waliin taphachaa waliin dhugaa jirru wanta wayii fuudhetoo jechuudha kiisa ofiitii fuudhetoo jechuudha na qabsiise jette. Qoricha haa ta'u bakka haga akkatti na xuxuqsiisee achiin booda of hin beeku naan jette. Kabajamtoota keenya, of hin beeku naan jette. Okay jeen. Achiin booda Normally achiin booda jechuun waliin kaanee deemnee kara mana baankii jechuudha, birrii akkana hin qabdaa naan jette. Birrii akkana. Normally xiqqoo xiqqoo yaadadha kana jettee. Eeyyeen nan qabaa jetteen kara 700,000 jechuudha. Qarshii kara 700,000 san jechuudha. Inni birrii akkanaa naa liqeessi, yeroo dhiyoo keessatti sifan kenna hin jedheeni, qarshii kara 700,000 akkaawuntii isheerraa kara akkaawuntii isaatti jechuudha transferii gooteef. Akkaawuntii isheerraa kara akkaawuntii isaatti jechuudha 700,000 transferii gooteef. Ilaalaa akka kabajamtoota keenya, baay'ee nama gaddisiisa. Mucayyoon tun of hin beektu, qorichaan na tuqsiisee jira jettee ilaala. Maalirra jirra, kabajamtoota keenya? Yeroon ammaa yeroo baay'ee nama jibbisiisudha. Yeroo nama gaddisiisudha. Baay'ee ofitti aaretan jiran, dhugaan isin jedha. Garuu jechuudha hojjetaa waaqaa, agalgaayii waaqaa fakkaatan, garuu asin jechuudha hojii seexanaatu hojjetan isin galee. So paastoriin isin hunduu jechuudha ani hin beeku, garuu jechuudha paastoriin isin hunduu bilbilaan jechuudha qarshii naa ergaa isinin jechuu danda'a, plus immoo jechuudha isiniif waaqa kadhanne jedhaniitoo jechuudha akkaawuntii kanaan ergaa ergaa jechuu danda'an, hin beeku. Kan paastoriin inni dhugaa hin jira, kan inni sobaallee jira jechuudha. Kan waaqa halkanii guyyaa waaqatti bulu hin jira, kan yeroo hundaa jechuudha waaqa immoo halkanii guyyaa kan ittiin bulle karaa hojii seexanaatti kan deemu hin jira jechuudha. Isin hunduu warreen biyya alaa jirtan, dubartoota teenya, sa'aatii 24 dugdi keessan isin cabee ta'u qarshii isin save gootan san jechuudha. Paastarii qofa osoo hin ta'in jechuudha. Hattuun baay'een Itoophiyaa keessa hin jira. Isin galee, so be take care, be take care, of eeggadhaa kanarraa. Mucayyoon birrii 700,000 kana oga transferii goote booda jechuudha of hin beektu. Achiin booda ganama of beekte. No, ganama of beekte, yeroo normally jechuudha seenaa ishee naaf taphachiistu jechuudha. Isa kana yoo seenaa ishee naaf taphachiistu, dhugaan isin jedhaa, boowwatoo natti himte. Achiin booda qarshii hundaa minaamin oga fudhatee booda jechuudha ganaman of beeke jette. Achiin booda bilbilli isaa ganama yoon bilbilu bilbilli isaa hin cufaadha jette. Akkaawuntii kiyya dhaqeetoo jechuudha yoon gaafadhu akkaawuntii tumbulloo saantimni takka irra hin jiru. Qarshiin takka irra hin jiru jette. Inna ji'a tokkoof jechuudha, kabajamtoota keenya, nan maraadheette, uffata kiyya jechuudha uffata kiyya ofirraa gatee ta'u jechuudha, qullaa asfaaltirra jechuudha deemaa ta'u jechuudha, asfaaltirra deemaa ta'u jechuudha. Guyyaa ji'a tokkoof nan maraadhe. Normal kara mana bataskaanaa, normal amantii isheeti miti, garuu kara ortodoksii tsabala minaamina kan ogawwannoodhaan booda kan ofitti deebi'e jette. Isin galee, so isa kanatu jira. Please, please, kabajamtoota keenyaa, please of eeggadhaan isin jedha. So isa kana jechuu barbaadatanii, kabajamtoota keenyaa, warreen biyya alaa jirtan akkasumas immoo biyya keessa jirtan, isin hunduu please be take care isin jedha. Inni biraa immoo achiin booda ani dumbulloota akkasirraa fudhadhu hin jeen. Sijjammar normally karaa mootummaatiin akkuma beekamu jechuudha. Kan COC hin jira, wanna baay'eetu jira jechuudha. Isa kana ilaalchisee dumbulloota akkaan sirraan fudhadhu hin deemtan jeen. So isa kanaan walii galee seenaa ishii kana naaf taphachiste. Baay'ee baay'een gadde, isin galee, baay'een ofitti gadde waan ta'eefu, isin hunduu warreen biyya alaa jirtan, biyya keessa jirtan, isin hunduu wanti akkanaa kun isin muddachuu danda'a. Especially jechuudha qarshii akkaawuntii keessan keessa yoo baastan jechuudha, alatti isin eeganiitoo jechuudha harka isin tuquudhaan jechuudha qarshii isin baastan walumaa galatti isinirraa fudhachuu danda'a waan ta'eefu, please, please, waa'ee kanaa ilaalchisee of eeggadhaan isin jedha, of eeggadhaa. Kana jechuu dhaamsa kana isinii dabarsuun barbaada. Warreen chaanaalii kana subscribe hin goone immoo subscribe godhaati wal bira haa dhaabbannu, wal haa jajjabeessinuu isin jedha. Horaa bulaayii. Seenaan kiyya har'aa kana, seenaa gaddaa baay'eetu jira jechuudha kan naa ergan, sagalee adda addaa waa'ee jaalalaa ilaalchiseetu aroonnoo bichaa jechuudha. Wanna baay'eetu jira waan ta'eef, isa kana warreen inni biraa immoo dhaamsan isin dabarsuu barbaadu, warreen chaanaalii bitachuu barbaadan karaa keessatiin 0920177982 na gaafadhaayii, haloo naan jedhaayii. Baay'een isin jaaladha. Horaa bulaayii, torban torban gaariin isaa isiniif haa ta'u, nagaan jedha.